Hajji rabbi jedheeti. Miila keessa dhungadhu hajji. Moo maal si godhu? Waan barbaadde si godhu hajji. Daa'ima kiyya qofa natti kenni miila keessa dhungadhu. Hajji miiluma kee gijjeessi dhungadha daa'ima kiyya naaf fidi. Maal fedhe? Rabbi jedheeti hajji. Maal fedhe maal? Daa'ima kiyya qofa fedhan. Waan tokko sirraan fedhu. Waan tokko sirraan fedhu. Daa'ima. Obsaan bichaa naa fidi. Obsaan bichaa naa fidi. Waan sin jedhu godhii sin jedhee jira. Tamam siin kenna waan barbaadde waan barbaadde siif hin kenna. Paaspoortii barbaadde amma sitti kenna paaspoortii illee. Kalaas fidi paaspoortii. Tole amma sitti kenna kan inni geessire. As kenni paaspoortii. Amma kan itti nageessu sitti hin kenna wallaan sitti kenna achi kan. Paaspoortii as kenni sin. Tole sitti hin kenna miila keelle si dhungadha. Miila na dhugadhu sin jenne. Paaspoortii as kenni waan walii farnu naa farrami. Samaam sii farrama sitti hin kenna. Yallaa dafaree amma amma. Kan kaa nageessire ishee kun bira dura nageessiti sitti hin kenna. No dura na kenni tole sin geessu. Sitti hin kenna tole sitti hin kenna siin jenne. As kenni ree sin jedhe bara as kenni sin jedhe. Keefi ani osoo sitti hin kennaan malaan ijaa arguu barbaada sin jedhe ani ganaa bakka mana seeraa illee dhaqnee walii farrame. Tamam sii farrama bakka barbaadde dhaqee sii farraman bakka barbaadde. As kenni ree paaspoortii mee. Sitti hin kenna tamam. Mee jira as kenni ree. Tamam ka'i mana haadha sabboontuu dhaqnee fuudhee sitti kenna. Mana haadha sabboontuu dhaqna. Ee mana haadha sabboontuu dhaqnee. Anatu asii kee mana haadha sabboontuu dhaqa. Ee gaachumaan dhaqnee fuunee darbina. Anatu mana mana namitti hattu sin dhaqa. Tamam ishii dawwalee haa fidduuti. Ishii dawwalee natti haa fiddu. Wanti dawwalta si fidduu jiru dhaqeetii fuudhii asii kootu asii si eega. Dhaqnee qismii. Walumaan dhandha gotoon hiitii kun manatti hin deebi'ee walumaan dhandha. La inni kun. Tamam haadha sabboontuu alatti natti haa fidduuti ka'iree. Mana haadha sabboontuu ani hin naqu. Mucootee beektaa dhaqii paaspoortii. Ishi karaatti natti haa fidduu ka'e. Mucootee beektaa. Ee. Asii dhaqii mana haadha sabboontuu jettuu san dhaqii paaspoortii fiddee osoo mucoo bira dhaqeen asii mana seeraa qismii dhaqnee waa hundi walii erga waqqaanee kaanee booda bor dhaqnee mucayyoo fuuna. Boruu miti gaa ammuma paaspoortii sitti kennee ammuma fuuna mucayyoo. La amma hin danda'amu. Akkamitti hin danda'amne? Hin danda'amu. Akkamitti? Kalaas amma hin danda'amu hin jedhu afaan Oromoo beektaa amma yeroo kana sa'aatiin qabu. Tamam akkan si akkam akkam si godhu feetaree. Kalaas boruu mire. Har'uman siin jedha har'uman siin jedha. Har'a hin danda'amu hin jedha. Maaliif hin danda'ame? Maaltu si dhoowwame? Maaltu si dhoowwe? Kalaas hin danda'amu hin jedhame. Maalitu hin danda'amne? Deemuun hin danda'amu achi dhaquu hin danda'amu dhorkaadha. Maaliif? Guyyaa irraa hin danda'amu. Maaltu dhoowwe? Boqonnaa qaban jira. Boqonnaa yoo qabaatan daa'ima namatti agarsiisuu didanii? Ee mamnu. Guyyaa eeyyamamtu jira guyyaa eeyyamamni jira. Achi rabbii jedhiiti rabbii jedhiiti. Ati rabbiin sodaattu? Rabbiif kana maaliif walitti dabate? Ati rabbiin sodaattu kai kanatti kenne an xiqquma sin azansiisu xiqquma yaaddu ati. Wanni azansiisu maali? Natti fidiree egaa natti fidiree. Ati abbaadha abbaan ati xiqquma sin azansiistu daa'imti kee. Daa'imni maal ta'e nagaan jirti. Nagaa maaliitiin jirti nagaan hin jirtu. Jannata addunyaa keessa jirti daa'imni maal feeti? Jannata addunyaa keessa jirti ati eessatti argite eessatti beekta? Akkatti ishiin jirtu maaltti beekta? Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftootaaf kabajamtoota. Nageenya jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hundi nageenyaa jiraatu. Fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jecha har'a wanti isinii qabadhe maali yoo jettanii amma reefu jaartiin hojii ishii rabbi darbate reefu manaa gadi baate bakka ishiin dhaqxu hin beeku. Samoona kana baay'ee garaan kun rabbashamaa jira baay'ee keessi kun jeeqamaa jira jechuudha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Wanti natti tolaan jiru jechuudha akkasumas yaadni naan babbada jechuudha garaan na babbada. Anum beeku waan hin ta'e jechuudha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa ishiin harkatti si galchee jettee akkuma sarraatanyaa isheetti na godhachaa jirti. Waan hunda baqa mucayyoon keenya harka jirti yoo arguu barbaade yoo waan ishii dhaga'uu barbaade yoo arguu barbaade naan jetti. Ani baqa tole jedhee waanuma hundi tole hin jedhani waan isheen naan jette mana illee xaragi yoo naan jette akkuma sarraatanyaa ishee na goote jechuudha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa mana kana keessa akka isheen na gootu akkuma ajji dura gootu na gootu. Akkas na godhuuf deemtee isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa miilallee naa dhiqinaan jetteetti. Baqa waan argite baqa uffata koollee miicinaan jettee eeshuman jedha toluman jedhaani maaliif ilmoo kunaan caalu waan ta'eef wanti hunduu waan ishiin jette hundayyuu godheef osoo ilmoo kanatti agarsiiste otoo natti kennite waan hundayyuu nan godhaafi jechuudha hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa maaliif ilmoo kiyya naa caalaa waan hundayyuu ani dadhabee akkan barbaade ta'e daa'ima kiyya argachuun baay'ee nas nan jedha. Samoona kana dhugaa dubbachuuf hordoftootaaf kabajamtoota kiyya hamtuu natti tottolaan jiru. Bakka waan ishiin gootu hin beeku jechuudha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya garaan kun baay'ee na rabbashamaa jira. Baay'ee tokko garaan kun jeeqamaa jira jechuudha hordoftootaaf kabajamtoota keenya. Miila isaa jalatti kufee mataa isaallee dhungadhe, miilallee na dhungadhu yoo naan jedhe dhungadhe, daa'ima kiyya akka nama fidu godha jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, maaliif ani ishii malee jiraachuu hin danda'u. Baqa ishii waan hundaa kiyyaa jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, ani ishii dhabee jiraachuu hin danda'u jechuudha. Ishii waan tokko taanaan anillee ofuma ajjeesaa jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, niitii sana ajjeesuu miti, ofuma kootiif ajjeesa. Maaliif ishii waan tokko taanaan ani jiraachuu hin danda'u, ishii booda jiraachuu hin danda'u waan ta'eef. Kanaafuu akkasin isiniin jedha, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Paaspoortiillee natti kenni yoo nan jedhe, ani paaspoortiillee oman isatti kennaa jechuudha. Paaspoortiin ishii naan caalu waan ta'eef paaspoortiillee itti kenna. Waan barbaade yoo naan jedhe oman godhaa jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, durallee paaspoortii sitti hin kennuu, siillee mallatteessuu jeeni. Baqa innis xiqqinaan qabee, anis xiqqee ittiin qabee, erga niitiin isaa kun harka keessa galchatteeti. Ishiin garaan ishii dhagaadha, mataan ishii dhagaadha, lapheen ishiillee dhagaadha. Namarraa dhalatte natti hin fakkaanne. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, daa'ima duudaa, daa'ima waan tokko hin beekne yeroo akkas gootu baay'ee na zansiisaa jechuudha. Sammuun erga ishiin akkana inni gochuu jalqabde, akkasin godha jechuu jalqabde, baqa rafeellee buluu jechuudha. Akka isheen viidiyoo akkana jettee waraabaa jirtu kanallee hin argu. Silkiin qabuutiin arguun isiniin jedha, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Maaliif silkii irraa fuutee waan barbaadde gooti, ishiin waan barbaadde haasoftii. Maaliif inni karaa ilaaluun hin qabu, akkatti ilaaluun hin qabu. Ani immoo inni dhufe silkii kiyyaan baneen waan hunda isaatti agarsiisaa jechuudha. Waan ishiin haasofte hunda itti agarsiisaa jechuudha. Waan ilmoo isaa godhuu deemte, ilmoo isaa maraxatamoo ishii maraxatamoo, abbaan inni maraxatu ilaalaa jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, ani paaspoortii koollee ittiin kenna. Maaliif daa'ima kiyya naan caalu, paaspoortiin daa'ima naan caalu. Yoon galleellee baharan daa'ima kiyya fudhadhee nan galaati. Baqa amma ishee an daa'ima kiyya argachuudhaan isiniin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, du'aa naa godhaan isin jedha. Du'aa keessan na bira dhaabbadha. Amma obsa fixadhee jira, baay'ee tokko obsa fixadhee jira jechuudha. Maaliif dura obsan qabaayyuu, amma immoo xiqqoo malee ani maraachuu malee wantoota natti namni isiniin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, osoo ilmoon keessan baatee xiqqoo isin biraa ala bultee, otoo guyyaa torbee tokko akkas ala bultee, maaltu isinitti dhaga'amame? Amma kana dhiisaatii. Ani immoo dhugaa baay'ee natti dhaga'amaa jira sammuna kana jechuudha. Baay'ee tokko garaan na nyaataa jirti. Maal taatelee nyaattee moo beelofte moo, baay'ee tokko natti dhaga'amaa jira. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, Akkasiin isiniin jedha, du'aa naa godhaan isiniin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, daa'imni kiyya waan taateen beeku. Ishiin immoo yeroo natti odeessitu daa'imni kiyya baay'ee huqqattee ofirratti fincooftii waan akkasii naan jette. Erga akkas naan jette, baqa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, baay'ee garaan na babbadaa jira. Akkasiin isiniin jedha, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Yeroo inni dhufe kaameraa kiyya dhoksadheetani taa'ee waan inni naan jedhu walumaan hordofna jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, du'aa keessan na bira dhaabbadha isin jedha. Miila illee na dhungadhu, miila isaa jalatti kufe, miila isaallee na dhungadha isiniin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, du'aa naa gochuu hin dagatiina. Amma dhuma sagantaa kiyyaatti na faana. Alaikum salaam. Maal jedhama? Taa'utti jira. Taa'utti jira. Hojiin qabdanii hunduu ta'an wal ta'e maal keessa? Hojii dhuma isaa dhufame. Tuunuu eessa guddamitti? Kun mandararra deemuu malee hojii qabdiire. Mandaramarra deemtee hojii funaa dubbii funaanu malee. Ati hojii qabdaare? Ati illee ta'uu jirta. Maal hojjedhee dhufe kaa? Moo sa'aatii 24 hojjechuu qaba? Isin akka barbaadan taatu, waan akka isaa 24 hojjedhu. Namni harri siin jedhe jira. Maal boqonnaan fudhatiin maal hojjenne maal? Kalaas, achuma dhaaba, amma achuma dhaaba. Achi bira hin dabre. Kalaas. Ati mee eessaa dhuftame? Ha? Eessaa dhuftame? Maal si galchuma kan dhufu? Ishiinis dhidhiqattee diddibattee gara ishiin dhaqxuun beeku babaayatee. Ati illee dhiqadhu, dibadhu, babba'i kamana si dhoobu jira. Ani akka keessan jiru natti hin tolle, kan dhiqadhee diddibadhee bahu. Ani yaada baay'ee natti jira. Maali maali wantoonni hedduu maali? Meeshaa akka keessan. Wanni hedduu maali? Sinii hundumtu sinii guuteera. Anaaf naan guunne, anaaf gana naafa. Maashaallah, egaa baga nu goote. Waanuma maashaallaa jedhu hin qabu. Hajji rabbi jedheeti. Miila keessa dhungadhu hajji. Moo maal si godhu? Waan barbaadde si godha hajji. Daa'ima kiyya qofa natti kenni miila keessa dhungadhu. Hajji miiluma kee gijjeessi dhungadha daa'ima kiyya naaf. Maal fedhe? Rabbi jedheeti hajji. Maal fedhe maal? Daa'ima kiyya qofa fedhan. Waan tokko sirraan fedhu. Waan tokko sirraan fedhu. Daa'ima. Obsaan bichaa naa fidi. Obsaan bichaa naa fidi. Waan sin jedhu godhii sin jedhee jira. Tamam siin kenna waan barbaade siif hin kenna. Paaspoortii barbaadde amma sitti kenna paaspoortii illee. Kalaas fidi paaspoortii. Tole amma sitti kenna kan inni geessire. As kenni paaspoortii. Amma kan itti nageessu sitti hin kenna wallaan sitti kenna jika. Paaspoortii as kenni sin. Tole sitti hin kenna miila keessa si dhungadha. Miila na dhungadhu sin jenna. Paaspoortii as kenni waan walii farnu naa farrami. Samaam sii farrama sitti hin kenna. Yallaa dafiree amma amma. Kan kaa nageessire ishee bira dura nageessiti sitti hin kenna. No dura na kenna tole sin geessu. Sitti hin kenna tole sitti hin kenna siin jenna. As kenni ree sin jedhe bara as kenni sin jedhe. Keefi ani osoo sitti hin kennaan malaan ijaa arguu barbaada sin jedhe ani ganaa bakka mana seeraa illee dhaqnee walii farrama. Tamam sii farrama bakka barbaadde dhaqee sii farraman bakka barbaadde. As kenni ree paaspoortii mee. Sitti hin kenna tamam. Mee tira as kenni ree. Tamam kai manaadha sabboontu dhaqnee fuudhee sitti kenna. Mana haadha sabboontu dhaqna. Ee manaadha sabboontu dhaqnee. Anatu asii kee mana haadha sabboontu dhaqa. Ee gaachumaan dhaqnee fuunee darbina. Anatu mana mana namitti hattu sin dhaqa. Tamam ishii dawalee haa fidduuti. Ishii dawalee natti haa fiddu. Wanti dawalta si fidduun jiru dhaqeetii fuudhii asii kootu asii si eega. Walumaan dhandha gotoonni kun manatti hin deebi'ee walumaan dhandha. La inni kun. Tamam sabboontu alatti natti haa fidduuti kayree. Mana haadha sabboontu ani hin naqu. Mucootee beektaa dhaqii paaspoortii. Eshi karaatti natti haa fiddu kayi. Mucootee beektaa. Asii dhaqii mana haadha sabboontu jettuu san dhaqii paaspoortii fiddee osoo mucoo bira dhaqeen asii mana seeraa qisii miidhannee waa hundi walii erga waqqaanee kaanee booda bordhannee mucayyoo fuuna. Boruu miti gaa ammuma paaspoortii sitti kennee ammuma fuuna mucayyoo. La amma hin danda'amu. Akkamitti hin danda'amne? Hin danda'amu. Akkamitti? Kalaas amma hin danda'amu hin jira afaan Oromoo beektaa amma yeroo kana sa'aatiin qabu. Tamam akkan akkam akkam si godhu feetaree. Kalaas boruu mire. Har'uman siin jedha har'uman siin jedha. Har'a hin danda'amu hin jedha. Maaliif hin danda'ame? Maaltu si dhoowwame? Maaltu si dhoowwe? Kalaas hin danda'amu hin jedhame. Maalitu hin danda'amne? Deemuun hin danda'amu achi dhaquu hin danda'amu dhorkaa. Maaliif? Guyyaa irraa hin danda'amu. Maaltu dhoowwe? Boqonnaa qaban jira. Boqonnaa yoo qabaatan daa'ima namatti agarsiisuu didanii? Mamnu guyyaa eeyyamamtu jira guyyaa eeyyamamni jira. Achi rabbii jedhiiti rabbii jedhiiti ati rabbiin sodaattu? Rabbiif kana maaliif walitti dabate? Ati rabbiin sodaattu kanatti kenne an xiqquma si naazansiisu xiqquma yaaddu ati. Wanni naazansiisu maali? Natti fidiree gaa natti fidiree. Ati abbaadha abbaan ati xiqquma si naazansiistu daa'imti kee. Daa'imni maal taate nagaan jirti. Nagaa maaliitiin jirti nagaan hin jirtu. Jannata addunyaa keessa jirti daa'imni maal feeti? Jannata addunyaa keessa jirti ati eessatti argite eessatti beekta? Akkatti ishiin jirtu maalitti beektati? Hin beeku dhaqaa. Maalitti beekta? Torba irraa dhaqaa laala. Torba irraa dhaqaa laala takka bakka erga darbitee gara ishiin jirtu hin beektu ati. Torba irraa deemee akkami jirti maal nyaatti maal dhugdii maal uffatti deemee laalee waa isiin barbaaddu bitee fi akkas ilaalee biraa deebi'a. Durallee si quufee gatee miree. Ani erga. Ani hin ganne si taate si taate na taate jedhime. Erga si quuftee lafa darbite daa'imni waan abbaa qabduuf abbaan bakka isheen jirtu Abbaa akkanaa qabaachuurra abbaa dhabuu wayya. Kaasee. Otoo abbaa dhabdee wayyaa abbaa malee otoo. Dhageeffadhu maal dhabdii hin argine. Bakka isiin gatamte kaasee fidee bakka kabajaa kaadhe mucootiif. Bakka kabajaa kaawwatte argine. Argine akka bakka kabajaa kaawwatte. Isin kabajan akkana malee ilaala kabajni akkana malee isin ta'u. Siin yoo kan akkamiin ta'ala sii kan akkamiin sii ta'ame sii sii kadhaan siin ta'u achi kabajni siif hin ta'u ganaa kabajni siin hin ta'u namaan jetta. Kan nageessam. Maal si geessa hoo? Kan nageessa achuma. An si dhiitiin asii. Maal la dhiittaa meetii kan hime? Si yeroo raachi. Kan nageessa. Bakka teetti iyyaa ol siite. Kan nageessin siin jedhe. Maal si geessa hoo? Nageessi kan itti bakka. Maal si geessa? Bakka ishiin jirtu nageessi. Hin qalladdame. Qaldii irra hin jiru alla. Situ qalladaa jira situ daa'imaan taphataa daa'imaan qalladaa. Daa'imaan hin taphanne yaaki daa'imni itti fudhadhee jira maal irraa qaba daa'imni jedhe. Ati maal irraa qaba? Daamatii yaree. Mis daa'ima kee miti daa'ima hoomiti jetteetta dura dura kaaddee jirta. Amma sitti mi'oofte moo daa'imni birriitti nyaachuu jalqabnaan birriitti qammasuu jalqabnaan sitti mi'oofte. Dura kiyyaa miti hin fedhu hin jettuuyyuu Ofirraa baasin jettuu yonnaa isheen innaan garaatti baadhu. Yeroo san diddee yeroo erga Ee, didde. erga isin dhalattee booda Kiyyaree kiyyaree No. anatu barbaade deeme. Erga Sinna fana dee. Erga isin dhalattee booda waan tiyyaa akka fedhe godhuun mirgi. Sinna fana dee sinna fana hin barbaadu jettee mee akkuma hin barbaannetti taa'e ka. Eenyu barbaade siin jedhe. Eenyu na fana guddisi siin jedhe. Ka'i kaajina geessi rabbii jedheeti. An sin dhahin. Maal na dhooftaa miti ka'e mee nama dhaawutti harkisi kaata. Ka'i kaa. Laakiin itti hin. Maaliin sitti iyya yoomiin sitti iyya ganaa sitti iyyaati ani. Ilma daa'ima bira na geesse. Otoo akka kee garan dasnee jedhee jiraate hoo. Maali mati murtaa taatee jiraate daa'ima achitti darbite. Murtaa ta'e kan jedhu isin murtaa tana anis murtaa ta'e jiraata harka. Yeroo dura si bira jirtu an murtaa hin ta'u. Yeroo isin akka si bira jirtu san garaan kee halkan rafee nan bulu. Ee rafee isin bulu. Ati ofii keetii malee yoom namaa yaaduu beekta. Daa'ima akkasii maaree akkas godhi maaree akkas Ati ofii malee daa'ima yaaddee beekta takka takkaa namaa yaaddame ofii kee qofa. Ofii yaaddee dura namaa yaada. Nama ofii yaaddeetti namaa yaada. Ani abbaa akkanaarra otoo da'uun namatti hafeeyyu jechuu jiran. Abbaa akkana qabaachuurra abbaa dhabuu wayya. Akkasii miree Ee haati rakkoo qabu. Sus hin galchu. akkamitti nan galchu? Kophee tokko na miicimee wanna akkasii. Maali waan sarraatanyaa kee ta'e? Niitiin kee siifaa miiccituu wayi sarraatanyaa kee sii ta'e? Ati maa niitii niitii abbaa biraati? Ee ee Niitii abbaa biraati? ee guyyaa guyyaa waan inni si kadhadhe siin jedhe tole naan jette niitii kee. Niitii abbaa biraati? Ee niitii abbaa biraa. Akkasii miree ol ka'e bee. Eessan ba'a? Kalas deemee Kai bayaati. Maal Kai goota mana reeti? koora. Maal goota reeti? Sin galchu wanti kun godhu. Yaani mana kana wanni barbaadu dhufte maal? Ati otoo na kabajjeeti waan siin jedhe tole jette. La wanni mana kana Miila gadi qabime. dhiitee wanna sin Miila gadi qabi maal jedhi? Wanni ati mana kana barbaadu dhufte maal? Sin galchu. Sin galchu daa'ima kiyya Kalas deemee barbaadu dhufe. kalas bee. Miila kee gadi qabi. Baay'ee yalla. Eessan ba'a? Yallaa bee mana kana. Kai bayaati. Kai bayi mana kiyya. Mana kun kan kiyya. Daa'ima daa'ima jettaa bara daa'ima yoo malqaama argitu. Jaalattee miti kan inni. Ayyaa koon Jaalattee miti kabaja. Koon narraa fuudhamu. Sirraa fuudha. Wayii gurra kee kenni lama. Kootu ayyaa kootu narraa fuudha. Amma sirraa fuudha. Sillachuu quuftanii keessa babbaatanii sirumaa caammaan sii xaraga siifis akkuma niitii keessanaa. Niitiin keessa ka'iitu uffata goonaa mici bishaan naa fidi miila na dhiqeeti maa sarraatanyaa keessa na seetamu. Dhiquu fi qabda dhiqii fi iyyuu si afaan nama wallaale. Dhiquufi Siiti namni si akkamiin lafa bishaan isee mataa ishee irratti naqa. naqi. Anamma inumaa mucayyoo isii kennu nama guddifattu. Cinaa bira. Itti kenni gaa sin argaate innaa kana. Innaa sana billaa garaatti sin naqee sin biraa deeman. Yoo san dhalatte intala namaa taate. Ee intala namaati intala namaa ta'uu koo yeroo san argitu qoyga. Kabaja meeti dura. Kabaja situ wallaalime situ hin beekne. Niitiin biraatii mere kalaas bahi deemesi. Ee san deema kun mana Kalaas bahi. kiyya. Mana kiyyaa san. Kalaas bahi ree. Hin bahu. Maal gootaasi? Hin bahu. Dhiitee asii gasi hin baasin. Maal la dhiita kubbaa na seetan. Kabaja hin beektu afaan uumar argite daddarbaa deemta. Ati hoo kan kabaja beektu. Kabaja si beekame. Mee uumar argite naasee Mee miila gadi qabi. Uumar argite naasee. Miila kee gadi qabi. Uumar argite naasee. Miila kee gadi qabi. Uumar argite naasee. Miila kee gadi qabi. Dhiitamuu feeta yaani dhiitamuu barattee ati kabajaa siin ta'u hin beekan. Si kabajaa sii ta'a. Ati akkam baratte laa niitiin kee mataa keessa gadi quu gasi goote. Isa barattee Haati haala tumtu. Ana eeyyamee rakkoon qabu. Saatum tola nan galchu. Mana keessa gurra qabdee sa'aati. Eeyyama kiyya anatu eeyyame. Ati maal feetame waan feetume beeke yaaji. Maallaqame kan feetu. Ati maallaqa bira hin darbitu immoo kelli maallaquma hin qayyartu. Fidiree maallaqas. Maatii kee hundayyuu maallaqa na tolu Fidi- nutti gurgurisiin jedhan ima gurgurtan Wanni lubbuu bila- kee qofa jaalattan. Wanni bilaashaan jiru. Tamam. Ishiin illee maallaqa fidinaan jette. Ati illee maallaqa fidinaan jette. Lubbuu koo gurguree isinii fidamu. Maallaqa feetame Yoo- tole maallaqa sitti kenna. Yoo feete kalee isa gurguru as kennu maaltu naqe. Ee daa'ima koo jechi kalee kiyyaa miti lubbuu kiyya nan gurguran. Ani akka kee miti. Ani akka kee dhagaa miti. Lubbuu koo nan gurguraafan. Ishii naan caalu lubbuun kiyya. Kaleen kiyya illee ishii naan caalu nan gurgura. Barbaachisaa taanaan. Gurguree deema as ta'etti nu iita. Ati meeqa barbaadame? Bari barbaaddaa meeqa barbaadda? Dooraa kuushan qabda. Nan qaba ee kalee koo gurguree sii kenna. Kalaas kenni amma asii. Kaama mana kee minadha. Kalaas gabbaayii gurgure as deebi. Kaa mana kee minadha. Na waliin dhaxxu. Achitti fudhatta. Na ofii dhaqee gurguradhuuti gurguriiti asin na fidi. Niitiin kee illee birri narraa dhalabaa jirti. Birri na gaafachaa jirti. Dantaatee tiree Maal gochuu birri irraa nyaata? Mi'aati ilmoo fudhatti birri nyaattaa? Asin naqillaa. Kabajaan kabajaan. Harka nama dheerisa akka nama jiru. Maal jedhu Nama du'eere. Nama du'eere. Namni du'e sirra hin jiru. Maal narra jira? Achi deebii ta'a. Hin deebi'u. Hin deebi'u. Harka natti hin babbaasin maal baate? Harka natti hin dheeressin. Maal jaartiin keeyyoo si dhoofti yoon si dheere. Si dhoofaa jirti yoon si dheere. Eenyu lola? Jaartiin keeyyoo gadi akkatti si dhoohaa hin jirtu. Gad deebii ta'a. Hin deebi'u. Gad deebii ta'a. Hin deebi'u. Maal goota? Dhageeffadhu. Haga waan siin jedhe kana takka takkaan gootee yaa sayyidi jettee jilbiifatteera akkanatti akkanatti. Gad jettee dhageeffadhu. Rabbi moo kanan sii sagadu. Dhageeffadhu kan sagadu hin jenne gad jettee miila kee akkanatti harka sanuu harka akkana duuba qabattee gad jettee miila kee. Ati niitiin kee moo rabbii nu sodaattani. Dhageeffadhu. Gad jettee akkana miila dhungattuuti wanni as argattu hin jiru maallaqa si yoo taate doolaara 5,000 bakka boolla seente seente fiddee yoo nakkenite mucaa arguu dandeessa. Ati kan hin jedhu ati namaa. Andura dhageeffadhu. Andura inumaayyuu yoo ati paaspoortii fi waan isin jedha san gootu sii kennu mucaa si fiduu yaadeemi amma situyyuu an jaartii namaati jetteemi. Atumti kun nama. Dhageeffadhu. Ati nama. Dhageeffadhu. Situyyuu an jaartii nama biraati naan jettee biree ofii dubbii na barbaadde waan ta'eef qiyaamaayyuu arguu hin dandeessu mucaa. Qiyaamaayyuu osoo musaarraa miti qiyaamaa dhageeffadhu. Jaalattee miti si ati waa rabbi taate. Dhageeffadhu an sin dhiitini. Ati waa rabbi taate kan daa'ima kiyya godhoo. Dhageeffadhu haga lubbuun danda'e jirutu iyya arguu hin dandeessu. Wannaa kutu tasfaa muriiti Itoophiyaa gali. Itoophiyaatti hin gala. Gabrii gala jalatti si galchee Itoophiyaatti gala malee hin galu. የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም ረመዳን ረመዳን አገናኘን በፍቅር ዳግም የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት